Miskiina. Kottu serke kottu. Kottu nama nama. Bilbilli kun caltee jiraati. Mee iftee jirti namaa bilbilee ilaali mee. Bar bilbilli kun caltee jiraati. Mee iftee jirti namaa bilbilee ilaali mee. Ee silkiin tun akkuma fi akka jirti sagaleenis waan dhagahamtu. Guyyaa roobaatti isin daleetu. Maali, Numaan bilbilaa. Bishaanis duraa kutte. Ee. Waan beene egaa dhibdee ishii tana. Mee geessii ilaalchisi egaa. Kuduraa geessitanii isa isin. Ganama haa ni geessine. Taa'u jirtan moo geessitan? Maali ni geessine jennee yeroo roobaa bulee. Duboo ganama maan geessina? Ganama sanuu haala. Kan geessina kan teessan isin. Lakki lakki. Ee. Geessumaaf tattaa'u jirra lakki. Geessumaa fi yoom geessitan boru. Ee ganama kana roobaa bulee. Torbaan kutee irraa bara amma deebistan isiniin kun. Bari hin dhufne edaa wayilooni suwa qoonqoo duran keenyami. Saniif edaa kan deemne roobaa So waan bulee. xixiqqoo tana jalan deeminaa kaa. Gurguraa kaa. Aya ni deemna bakka. Hanga kuduraa irra baduu eedan isin. Lakki lakki ni deemna bakka. Geessaa magaalaa. Amma kaanii kaanii yaanii geessina. Magaalaa jireenyi qaalii jiru amma ifiif baata kaa bar gaafa achi meeshaa geessu takkaan wajji wal bare. Timaantiin takka qarshii 20 naan jedhe. Abbaa takka? Ee qarshii 20. Doodillee keenya kunoo meeqa? Nuti warri luuqaan asii geessu kana 2000 kaa nuti. Nuti isaan takkaa miti. Amma geessee 2000 fidee fa? Ee haa. 2000. Amma deemuu baqa? Iisla geessaa deema mee ala gurgura waan jiru amma jireenyi qaaloo jira. Ee amma jijjiiramuu ni dandeenya nuti. Yooma 2000 hoggaana kana akkamittiin fide? 2000nii Ee. laal hattuu eeggatteetuma gudunfaa kee marxoo keessatti gudunfite laal kiyyaan kaayin maallaqa. Goshaan kaayee bu'ee haa. Warra magaalaa kiyyaan kaayin waan xixiqqoo sunis eeggadhu. Waan gommaan deemtu sunis. Ee. Ee waan seena. Ni dhageessanii miti lachuutu haati kuduraa ammaa tan oobutu tana magaalaa keessa. Amma laal lafti horofaa miti haa deema. Wanni isin ijoolleedhaati wanni garaa baan hojii dheedaniif hin jiru haa. Tana anuu isin hin fadhuuti. Taate. Tuufuudhaa darbaa boo. Ammaan fidee dhufe. Lulluqadhaa deema. Taate. Mirqaana jirtan jaanii namni maallaqa isin irraan butuni. Isa ijoolluma akkamii. Hiriyaa tanaa taayin hojii qabaa nama guddaan qaba jedhu. Hayyaa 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 hayyaa. Baaluma hambisan kaa ijoolleen kuduraa guuraa jennaan waa takka nan bisne firii takka. Maallaqa illee kan nuuf fidin achumaan calii calan qotaan yaa. Maaltu ittiin dabruu jira? Kottu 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 serke kottu. Kottu gamana. Gad jira. Kottu Achi gad jira. Si. Hai. Hai. Kottu kottu jira. Amma dirqama xiyyaa kana akka baala kana dura kaayatumaan akka nama hojii qabuutti dirqama amma intala isaa lafa darbuu qaba jechuudha. Koo bagaan si arge. Siitu edaan. Kottu kottu. Maalatti goota? Fuula duraan maan dhufne asiin jiraameen? Way baaba, way baaba. Akkaatuutti maan na duubaa wanta guurta? Baaba, baaba. Salaamu alaikum. Kaayi kuduraa fute. Kaayi. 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 Kuduraa miti haa. Kaayi kuduraa fute ani hin beeku wanta ba. Caayaa gadii jirta seetiin. Baala malee firiin takka irra hin jiru laal muka kana. Caayaa gadii jirta seetiin. Ammaan magaalaa dhufaa bara. Fanni as Laal. Kuduraa. Kuduraa miti bara. Na dhagaye kaa. Hayi kuduraa miti eh. Baaba. Ah wayi ati nama kiyyaa bar wallahi ah. Ladhiis dhiis hin ta'in nama haayi. Siitu magaalattis na gargaaru ture bar. Laal. Caayaa gadii jirta seetiin achi gad ooyiruu gadii dhaqee ooyiruu ooluu dhaqee kana hunda keessa deemaatiin dhiiroo caayaa sadaffaa irraa hin dhabamuu jee. Ah asiin jira yaa. Dadhabee moo Yaa damii na kiyya ah. Haayi. Ah ulfaadhu ah. Atiin kun balgalinni keenya biraan dhumu bar. Baaba maali ooyiruun akkana addaatte maali isa? Duraan bar. Kaleen tana ijoollee karaa magaalaa ol erge. Maalinillee waan deebine ganaadhaati. Firiin takka bar irratti hafne. An duraan siin jee bar awoo ati dhiifama naa godhu. Jireenya qaabee bar. Jireenyi qaalee. Haruun qaalee bar. Dhugaa asii bichaa miti bar. Magaalaa. Salliitni zeetarra qaalee. Salliitni zeetarra qaalee. Way beektaa jettan. Nuti barni dheessinaa salliixuma sammoo. Dheessi manarraa gadi hin Jibba bahin. mataa kusan. Atiin kun bar galanii bar ati faayidaa malee waan biraatiin namatti hin dhufne. Magaalatti siitu dardara takka narraa dhufkee bar. Waan amma laal waan takka sodaatin anaa si cinaa jira. Bar an nama si duuba faarsee takka bar nama si duubatti bar ah. Mee ijoollee tiyya bar kalee kuttanii bakar nama. Laal amma an amma jimaa si fideemi. Amma ati wanni gootu intaluma teetiin hojjaatti naa dhaabi jee manguddoon ni kabajamti. Har'a waan si gargaaru hundaa sin gargaara. Faayiza! Faayizaan jiru! Ni dhufti bar, ni dhufti, ni dhufti. Faayidaa Oromoo tana keessa jirti. Qe'ee mooraa keessa. Faayizaan jiru! Oh, abba, asumaan jira bara. Hin dadhabsiisin kaa abbaa kee. Abbaa kee maa dadhabsiista faayidaa? Maal jette? Faayidaa abbaa kee hin dadhabsiisin kaa. Ati hoo eessaa dhufte? Aboo isaa dhufte nan gitta baadiyyaa akkana abbaa inni? Baadiyyaan akkana fagoodhaas laafee kan dhufu ture. Maraatti himee waan reefu itti kan. Maaliif dadhabsiistaan nama guddaadhaa miti? Nama guddaa akkamitti dadhabsiisaniin? Maa akkana Silaa godhaa isin hogguu inni jeellee bira jiraachuu qabda. Haggumee qayyee amma hoggumee. Maaltu isin geeti? Maaltu siin ga'e? Eh, Laa. Kadimaa fide jedhe dubbii jalan deebisillaa. Laa. Jimaa kan isaa fide. Dubbii qaalii isaa godhi malee dubbii jalan deebisin. Ati duba abba Egeessa. jimaan si jijjiira. Jimaani. Eh, hay. Jimaa kana akkaan itti fide Si beektu. jira jetta. Jimaadhaan a'aan Maal jimaadhaan kun jijjiirre? namni akkamiin nama Hin jijjiira? jijjiiramee. Hin jijjiiramta? Hin jijjiiramee jette. Maal na jijjiirre? Jimaadhaa bar. Jimaa malee hin dalagaan. Si himeen. Kai amma re'ee hojjetu san bineensa kan nyaanne irraa eegi. Kai. Ati miti waa akkana jechuun jiru irra yaa abba. Dabri mee. Kam godhate sun. Baaba an kaniin jiru micciyoon. Baaba na dhageeme. Deemaa garagaltee na laataami. Safaayoon tiyyatun ammoo as turte. Yaa warri. Sii tanallee waatti ni manne. Ammoo abbaan sichi bira faayisa ishee iyyuu ture. Nyaanchi deemee xillaanaa qabne. Yaa wagaa sababa siitis dalagaa dhabe. Har'a abboon kiyyaa na dhiisun ta'u barga. Illee. Warra isin nama harkaan baan akkam. Ni guddaati. Laal wanni hundinuu khayrumaa fi dhiisi gaaf takka qaalii kee godhuun siin oolamu. Hoo? Maal? Karaa malee seente laatiin kun. Reefu ee dhuga. Dhageessemi? Dallee gubbaa dallee kan kaaseetiin seene. Qoree bantee jirte laa amma sagalee jaldeessaatiin dhagee. Kai qoree narraa irra deebise. Jaldeessaa. Kai eeruu narraa balleessa. Jaldeessaa. Daafi daafi kaasuu turan bahin ulee hoo kanaas hoo yoo si harka cabeen beeku. Daafi asuma naa deebisi. Allahumma salli. Hayi. Dullachiin immoo mirqaanee jette. Akaafaa kanaas kanneen ulees naqqannaa uleen amma sun ta jaldeessaati. Jaldeessii yoo an achi waliin qabee na darbe yoo gaara gubbaa maaltu naan gee. Jimaa yoo kan ta'eef akkam isa namni warri jimaa bare kun yoo jimaa kan ta'eef xiqqoo malee si gabbaraa'u waa hundaa yoo si jeesu deemee si dhiisaa'u. Anamma akkana deemee tumaa miciyoo lallaalee deemee waan hin barbaadu irraa harkachuun qaba malee. No. Hatticha. Hai. Maali boo sheexaanaa yeroo maal jira? Maal si godhu? Maali yoo watti kadhee jira isa maali? Siin baanaa Ulee fudhattee mandariina namaa guuruu dhufte. Eenyu? Abbaa faayizaatti. Namicha gowwaa dubbii kanaa ta'an taphatinaan muka kana afaan siin kaa'e miti. Abba dhumee eessanitti adeemtaan? Booda kee wanta baadiyyaa laal caasoon beeka jettee sittiin adda deema arabi biizines gamdaal hundaan beeka laal asitti dachii tana mataan siin gadi nawwaarinan. Baadiyyaa. Baadiyyaa laal. Ta magaalaa. Beela baastee, dheebuu baastee. Eenyu? Kanaan dhadhee minaa Maqaa baadiyyaan balleessitu akkam? Kanaan dhadhee jechuun Abbaa faaya siyaatti sii maate. An kana lafa kaayee garteemi asittiin daaraa si ejja akkam. An abbaa faaya tiyyatti sin himin hatticha. Eenyu boo? Ati. Eenyu? Faayoo tiyya barbaada dhufte. Namti baadiyyaa. Baadiyyaan sirra jirti akkam? Ati faayoo tiyya barbaada dhufte. Faaya ta'e jijjiirri hin beekaa. Wanta baadiyyaa na gadhiis mudoo na qabda. Aba mudoo na qabdi na gadhiis. Wanta baadiyyaa na gadhiis. Faayoo tiyya jala dhufte. Na gadhiis. Faayoo tiyya jala dhufte. Na gadhiis. Faayisaa tiyya. Mudii na qabda na cabsu feetaa na jirte. Allah Abba! Waay Abba! Abbi! Abba! Wal fixan ijoolleen. Ijoollee wal fixan. Maaltu wal fixa? Tami! Gurbaa! Gurbaa jimaa si fidata. Sanii fi Sanii fi dubbannu kwa. Sanii fi gurbaa warra Maamud Abdallaa. Wal fixan. Eessa wal fixu jiran? Ichi gad caayaa. Eeruu eenyuu keessatti? Eerruu ta'e keessa. Eeruu tiyya moo? Eeruu tiyya moo? Wal fixan. Qottuu tiyya naas kan. Daafi kaa. Daafi qottuu tiyya irraa kan. Maal irra wal lolan isaan? Faayoo tiyya faayisaa tiyya. Faayoo tiyya faayisaa tiyya. Akkana Faayoo, lafa atu- wal garba. Ayaan hin beeku faayoo faayisaa faayisaan anuma. Kaayoon eenyutu moo ati malee? Si malee rakkoo biraatu jira. Sirra wal lolu jiranii. Ee akkas. Faayuu jaanii moo faayuu matiyya tana moo? Way atu matiyya moo? Wanta nagalakisi nagalakisi an baadiyyaa keessa baadiyyaa keessa kan dhufuu hafee nagadhiisi nagadhiisi baadiyyaa Aboo gadhiisi gadhiisi nama guddaa dhage. Gadhiisi qottuu tanaa si fita. Aboo qottuu tanaa si fita. Abbaa faayoo na dhiisi. Aboo gadhiisi. Ilaa kai kai kai. Ilma magaalaa kan lafa darbitu as guddee. Abbaa faayoo na dhiisi. Mee Abbaa faayoo na dhiisi. mee harki tuqe muudii. Aboo. Du'aati jirtuuti illee akkana godha. Ayi Boo gadhaa godhu. wajjinatu mujjirtaa. Gadhaa godhu. Lambeetu ati qabsoo baadiyyaa iddoo kana waan. Kai kai ati sun lafa. Baadiyyaa rabsee bari inni. Boo ati dura ciiseeti. An baadiyyaan dhufu na dhagee. Inni magaalaa irraa bitee. Kottuutis. Koo waan namni sin jedhe gee. Koo. Wallaahi Abbaa faayoo na dhiisi. wallaahi magaalaa nama dhufte kuduraa bitachuuf. Abbaa faayoo na dhiisi ni jecha. Boo. Abbaa faayoo na dhiisi. Kuduraa bitachuuf nama dhufte. Kuduraa bitachuuf nama dhufte. Kuduraa hojii. Us ilma dhiiraatii miti. Koo waan dhiiruuti jeqee Hin ajjeesu. Kootu dabalatii. Silmaan. Jilbiifadhu ati ilma dubbiraati nu ho'ini. Jilbiifadhu bootis. Jilbifadha. Summii summii magaalaa irraa bitee jilbiifadhu asitti. Jilbifadha. Ati iddaanuu wanni jimaa na dura guuraa ooltuuf niin beeka wanni magaalaa irraa kaasee asii fitu coree na dura guutee sossobuuf intala xiyyaaf deemta atis wanni eeruu ta'an irraa eeruu ta'an Akkasii siintu miti akkasii miti. siin beeka intala xiyya barbaada ati Faayoo. faayoo jechaa wal hojjetan us Abbaa faayoo jaala. us Takka harkeen beeku harkeen utaala. lachuutu atis amma duraan dhiira agarraani amma baafatte jaalesii qabdu atis dhiira si agarraani faayoo ittan Laa, laa. duraan deemu jirtan An tolumaan sitti oola jeetiin jimaa miti malee an karaa Jimaa isaa- us Kajiba isaati. atum faayooti jaaletti Aboo yoo ati agartee magaalaa dhuftee huccuu idaa bitatte na bitatta. Sa duraanuu intala tiyyatti himtee jirta bara. Ah, Ana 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 ati ana. Abbaa faayoo si bira waan anjoo jiranii agartaa. laal. Kun Akka isinirraa muruu ilaalan. Harki takka asin dabre akkamatti hin Ani situ huccuu guddoo kana Laa an dhiiga keetu sirraa eegu jira bara. namicha huccuu guddoo basira. Abbaa faayoo na dhiisi. Ani dhaate na dhiisi. Boo ni melaan. Ijoollee magaalaa nuti tuqin nuti. Nagayaan jiraachuu feena. ijoollee magaalaa isinumaa sodaachisu. Magaalatti Nuti hin tuqinaa ijoollee magaalaa. Ay caala qabee na raasee na raasee. Suuraa dhulkinaa kanetta. Magaalaa itti nu sodaachistaa nuti. Magaalatti dhaga'e gartee mi nuti. Huccuma tanaa yoo jijjiirattee ati dhuftee magaalaa. Abbaa Dhiira faayoo taatu mucaa maal anaarra. dhulkina duruu jirtu. Achi Dhaga'e boo namticha. eenyu anamoo. ati ee maal? Nuti magaalaa wanni Atis dhufnu caasoo jireenya beekte keessan caasoo biroo. beekaa waan biraa Dhaga'i. takkaan hin caaltan. Magaalaa nuti wanni dhufnuuf jireenya keessan jireenya keessan eeguuf lubbuu fi dhugaatii keessan nyaataa dhugaatii keessan eeguuf nuti eeruu burtukaanii kuduraa fi midhaan dillee agartuun kun gartee nuti oomisha nuti keessanii fiduu isin qubsu jiru nuti isin baalogoomsu jiru akkatti yoo wanta kana isinirraa dhiisanii Ulees jiraatan ulees isinii oomisha ulees. ee kan amma yoo isinirraa mukkee kun hundi eessaa dhufa achi miti Abbaa faayoo waan haphitan eessaaf dasaan bar dheetiin ajjeesaa horsii jeeti malee. Samcaan kun bar iddaan wanni ni jala deemu jiruuf guyyuma takkaan bar magaalaa isaanii dhaqee dirsan meeshaa na gargaara hattuu narraa dhorkee. Kunis An walitti galti sinirraa qaba jira. jee eedaa inni isii ilaalachuu jiru coroo hundi nu dura. Alaas. Baadiyyaan Hundi keessanuu nu dhuftanii bara. magaalaan baadiyyaa malee jiraachuu hin dandeessu. Bakka. Amma Amma dhiifa onfii godhifatilleen ati qowaa beeku onfii godhiif siirra wayyaadha siirra guddaa nan fakkaata. Abbabaa yoo kanatti akkana qabsoo mudhii fayyaala qabdu bara mudhii fayyaala qabdu. Onfii godhiif amma onfii godhaati. Qajeelchi. Mudhii fayyaala qabdu. Laa an siin amana garteemi. Harree takka irraa kaa'aa galchaa. Harree irraa kaa'aa galchaa. Hin tuqin qajeelchiin. Ni beektaa ni tuqotti. Yoo inni waa jee immoo ni ajjeesa immoo. Ni tuqotti Ayi, miila kee jechuudha. walakkaa mura laala walakkaa. Ayi qabsoo beekuuti jeesu jaan. Ani isuma Afaanii miti hojii wal agarsiisti. Boo ati qajeelchiin amma. Deem. Jaalalumaatu fuula keessan dura dhaabame laani ulee barbaadaa miti kan hin Deema. Deem. Jaalaltee kana dallaa gubbaa seenan hin jirtuti. Isinirraa hin deemu. Jaalalee jaalaltee kana taate Deem. dhiiraati amma dhiirti Ayyaa, kabajaa babaayoo. fi sharafaan gartee manguddoo fixattiiti kabajaan intala namaa futi. Ayyee nageetti. Qajeelchiin ati abbaa. Ayyee ayyee.